An sifan bana xiqqaas ta'u guddaa ati immoo waan ma qabduutti gashita naan jette. As garagallee gaamma harka walii qabnee waan waan waan. Kanaaf gootee riikaa fi jaalalaa ibsaa. Yoyyaa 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 harka fuunee akkam jirtu maati? Yoyyaa taayimis naa keessan egaa irras viidiyoo bohaarsoo bashannansiisoo qabaddee isiniif dhiyaatteetu jira. Egaa gidduu kana isin jalaa badeetu ture. Sababni isaa immoo kompiitara koo xiqqoo performaansii isheetu na jalaa laafee dhukkubsattee mana yaalaa geesseen ture. Isa isaaf isin jalaan bade jechuudha. Egaa kunoo deebinee irra jechuudha. An milkoo keessanii kun yooyyaa taayimsii sabiskiraayib gochuun maatii yooyyaa taayimsii akkasaniin isin affeeraa viidiyoo kana immoo akkuma barame egaa laayik gochuullee akka hin daganne yaadaa fi qeeqa qabaannaan koomeentii jalatti barreessuu akka hin daganne amma gara viidiyootti. Maal hojjechuu dhatte garuu sareen achi kufee kee achumatti deebi'ee bara. Na gaddisiise dhugaa baay'ee jechuudha. Soolii kopheedha. Maaloo. Kam gaafa shubbisu sooliin qopheessa akkasirraa bo'uu danda'e. Moo kirriima ittiin hidhee filatee dhufe si ol soolii isaa walitti malee shubbisa akkamii gaafa ta'uu dha dhugaa malee callisee akkasiin buqqa'u garuu caamman si'aana caamman chaayinaan hojjetee argitu waliin isaa namaan galu jiru. Kanaafuu caamma chaayinaas ta'uu dandeessi kan akkas daddaftee of dadhabdu jechuudha caammaan akkasii kopheen akkasii. Magaalaan giddu gala daldalaa Itiyoo Sudaan taatee jaarraa 10. Jaarsa kana deebi'ee fi dheeraa hundi keessan kolfuuf qophaa'aa dhugaa baay'ee humna wallee kan nama kolfisuu deebiin jaarsa kana dhaggeeffadha. Yeroo darbillee isiniif fideen ture yoo yaadattu ta'e viidiyoo koo lamaan darban yoo dhaqxanii ilaaltan jaarsi kun jira jechuudha. Arras kunoo deebi'ee fi dheeraani mi'arra immoo maal jedha laata? Torbaffaa keessa tajaajilaa turte eenyu? Magaalaan giddu gala daldala Itiyoo Sudaan taatee jaarraa 17ffaa keessaa kan tajaajilaa turte magaalli sun magaalaa kamii? Magaalli kun kana dura an ittiin turame miti. Jaarraa 17ffaa keessa tajaajilaa turte amma giddu gala Itiyoo Sudaan taatee dubbachuuf jedhu eeyyee jedha ijaarsa maal ta'ee dhugeera dhugaa machaa'eera mali ijaarsi kun. Magaalaa kam? Magaalli duraanii suni maqaan addaanii amma lawwaxamaatii dhufee too'ii manni ijaarramaatii dhufee too'ii lawwaxamaatuma deemee maqaan garuu lawwaxamaatii deematii jira. Maqaan magaalaa sana eenyu jedhamti? Maqaan magaala kanaa moo Finfinneedha kaa. Na gaddisiise dhugaa jaarsi kun baay'ee na gaddisiise laan dhugaa maal ta'a isheen gaafattu soba dhiiste addaan yoo kutte akchuwaali kun miidiyaa ta'etu gaafachaa jira miidiyaan sun waan dabarse natti hin fakkaatu naan osoo dabarseera ta'e loogoon irra taa'a yookaan immoo chaanaalii yuutuubii ta'uu danda'a eniweeyis garuu deebiin jaarsa kana baay'ee nu bohaarseera ammas yoo dhufe isiniin fida dhugaa. Kamalaa godee dhaatummaanii. Intalli kun yoo baay'een keessan beektu ta'e usni akka dirmartu jedhamti intala akka dirmartuudha sirba akka dirmartuudha kan isheen sirbaa jirtu baay'ee bareeddi dhugaa abbaa isheetti baate. Toguru guddoodha akkaanii barsiigatu seete barsiigatu aanii garaan kun dadhabee erga gaafa kaanii seenawe inni maal harcaase jaallatoo dhiifamaa alaasi balleese waa si maleen taane si maleen mijooyne. Yaa bashaashati yaa kan garaan jabaanne. Baay'ee namatti tola.
karma sarra jirta bara martichuma kaysa itiofika kasitti itiofi seran moni itiofar ta kasitti talyan ga fadeitan lukku bitachu da frakatani ja talyan itti afanin beqo worino jirani simbeqani tikute ko ingilizi wallalle ato goru afan talyan niun dagin abo ga belo ne way bitanna janne malak ghisha kamna mana nyata yokan restoranti yokan makawu majin ene lukun tuna kanallal shirjet dimatte tanabo tanabitan najenne jo akam jenne bitanna abo khaysa ga lukku ingilizi danin bega hen jennan eni miti jerri qoblanu kabecho ini tu je ni tu ini ni dage onjiro ingilizi umbe khweni war ingilizi we je jumbe kan sabo jerri kabale nuwarji seyed akidi jaram firra boda abo firra malati bafne te komuluku godanna jenne asgara galle ga mar kawli kabne wo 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 tabase jerri tabase nuji wa nu jala jan ay bo jerri wal maja jenne gam arew itine devisne fra olsene quban garjibne kasiti lugute nyabitanne mudanno kunis baaye bo harsa dagaro kanan kanan dura dage eture kane alibra kan baaye sin boarsu sitinima yorobiya alade me kana ergabiya canada to esaton be ku yaradu biyiche garu biya alade mani manake sata sababu olani woki gone re baye artist ka bejaman jalla taman alibra sanabode woki so gucha jirani karade rade man fakkata gafa ali birran manatti debi udidu imbilbilani fi warre bijirata biya sanata ane chura bilbilani fi sanabode ali esajirta jennan asilalan foqi maqan gurgudda da malmal wantoni kungara gara juru sobote fakkas gafa oferra ilalu exit jetti mamma magala kesa tapela akka trafikaf mijadu exit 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 je chanjuru na amana no exit je damunjira je je chura ali birran le wawal fakata kasimirate ture duranna kanan nege amma elemo alina yade ti senanna garu kwa je chura arkana kanit tagarsi so ya suana te amani biye ko so te yakin arkanit tagarsi samale mananya ta ki sab ekasmo o inche maltat achiges kan jo muchara basoyo kasiro kono non arkana kasgaf qamne chura basoga university sura kristina kasga amma she kanala ndenyo rukun maltat o akafiro kasul fatani ko fi ganno gucu qabu muchan gara ke sejuru midamu danda sobate o fi ganno so godame wa gari natti fakat ipsa ko kanail ma bale ichi tasilane ipsa ko ipsako akamna apdoti ri kafi jalena ko ipsako ipsako hundu suna bidapati marachi wari dubartoni kanandura araturtan itimu fachaturtan mansur jamal kankenya chaturtan amadaska ba kuno she ipsa yabatiti egamamo ipsa rabutenyu rakashi yabatun bega busabate fordofen sin itima bai inkenya ga muzika wan afan oromon gagad ifamon bai esani jallana bai sin yordofna garu challenge kemi ke sakani darbu bek no chulanuni gafu mani dufe bi fasal patini screeni ke nyarati youtube ke youtube rati galle ilalu wa masal pa darbe fakata garu jollen kun lamanna ilala lolan isanyate yole lolan malo qabso akasi ke sadab malo chikoni lawane chalato silka sani gafa hasan jalalo halkani rufta berikati treninyata oh my god mali atit yo hasan no we chufatu nilaka tole nilaka kausa benam duga sirriti benagaru hasan nur ka do mera garumma so barbanata na malgon
tosin te malgota mala aso barbadu hasan sinir ka dume malgot sin different language problem in dor ገሩ ድራማ ነው ተስከፋ ድራማ ነው ማሊፊን ቤክሲስ አከሲና ሳአኒ ያገርቡ ሰላሌ ደሜ አሰብሻን ጉባ ያሙጫ መጋሌ ደሜ አሸግን ቢጉባ መታኬ ገፊሌ ደሜ ጋሌ ፋኬ ቶልሻ መቃኬ ነቲ ሚንተሎ ጋሌ ዋሜ ቶሳ ዋው ሰገሌ ዋው ሰገሌ ዋው ሞኔት ዋው ሰገሌ ሰገሌን ቶኮ ፋሩጋ ነው ወጭቶሎ ባይ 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 ሩጋ ፈው ይከሰታ እን ሻይ ዱጋቱሬ አላ ሄሮባ ለፍትስ ባየ ቆረቱሬ አኒስ ገን ያስተማጅራ ገን ከነ ቆረከና ከምተን ኮባ ደበርሳ ያረቢ ይቻንቱሬ አቹማን እንተሊ ባየ በሬዱን ተቆ ፈተ ስሪ ትራሚ ደጉ ፈተ እፍቴ ነጭናቴሴ ነጋ ነጋ ፈተ አንሲፈም በና ጥቃስተው ጉዳ አቲሞ ዋን መቀብዱ ትገሽታ ናንጀቴ አኒስ ባየ ፈተ ያው አቀዩ ከዳኮ ለቂቁ ማለት እነግዱ ሰከንዲ ሙራሲክ ሲቲ ዴቪስ ታጅዴም ባይ ይገመዴ እንተ ሊቲኒስ ያደብራከ ሳከንገሌ በርቴነት ፈካታ ኦብሊሰኮ አንካንንጀዴ አካውንቲ ሃራ ባንክ ኬኛ ዮቀባቾ ባቴ አንሲፋን በና አቲሞ ዋን መቀብዱ እትገሽታ ናንንጀቱ ሰይታኒ ቴንክ ጋድ ፎር ማይ ሪፎር ማን ይዋን እንጀሉ ነበር እጋ ቪዲዮ እኮ አራከነ ፈካተ ተለ ከባይ ሲምባርስ ኢሲም በሸነን ሲሲ አብዲ ጉዳን ቀባ ወሪ በሸነን ተን ኮሜንት ይለት ያደከሰና ፈሬሳ ኩመን ሲለስን እንጀሌ ትሬሞ ሲንጀላ ትሩኮፍ ኢፈመ ጉዳን ኢሲን ጋፈዳ የሮይት አኑት ደፈና ዱፋ ቪዲዮ ቦርሶስ በሸነሱስ ቀበዴ ኢሲን ይፍነን ያዳ ካኒ ሲን ራይገ ማማማት ሰብስክራይብ ሶንጎዲን ወሪዳ ወተን ፕሊስ ሰብስክራይብ ጎዳ ማቲዮ ያ ታይምስ ታና ወሊን ቪዲዮ ከምብራን ወሊት ዴቢና መስቲ ነገን ከሰነባየቱ ነጋና አፍትሯ